بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، obboleeyyan kiyya kan islaamaa bakka jirtan hundattuu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eegaan isiniin jee boodatti waa lama qofarraa hin dubbadhaatii gurra keessan naa liqeessaa. Yeroo raggadhoo itti Facebook irratti haa ta'u, YouTube irratti haa ta'uuti, sirritti akka hordoftan, akka gartee ammallee waliifillee share gootan kabajaan isin gaafadha. Dhaggeeffachuu qofa osoo hin taanetti akka itti dalaytan ifiifis dura lubbuutii haa yaadachiisu. Maaliin yaadachiisa? Sodaa Rabbiitiin. Sodaa Rabbiitiin lubbuutii eegaa yaadachiise booda maaliin Rabbiin أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Obboleen kiyya, ruweetii eegaan sodaa Rabbii dhaame isiniifis niin dhaama jechuudha. Sodaan Rabbiituun وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Warra hajjii godhee gala deemuun Rabbiin sinqeeffadha. Irra caalaan sinqii addunyaa kanarratti sodaa Rabbiiti. Sodaa Rabbii haa qabaannu nu hundinuu jechuudha. San booda waa lamaaniin irraa dubbadhu sanitti isin dabarsa. Lamaan gosa, gosummaa fi bilisummaa waan jedhama takka irraa hin dubbadha. Gosummaa fi bilisummaa. Dura gosummaaniin eegala. Namni maan tana haaluma isinuu beeytan kanatti keessaafuu warreen lammiin teenya Oromiyaadhaa jechuun Oromoodhaa. Yeroo gartee manarraa bahee Jijjiga dura gad seenu, Wacaale dhufuun, yookaan karaa Jabuutiitiin yookaan karaa Soomaaliyaatiin jechuun Hargeysaadhaan akkasumatti yeroo gad deemu kana maal bara? Gosummaa bara jechuudha. Gosa jechuun dur nuti akka beeknutti gosummaa aboo itti gostamii gosaa namuu ni beeka. Garuu osoo gosa isaa ati maali boo oborraa, ati hoo boo noole boo, ati hoo maali jaarsoo, ati hoo boo maali ala boo, ati hoo maali ni wal beekanii, akka wal beekanii walirraa fuudhanii wal kabajanii wajji jiraatan biyyatti kan nuti beeknutti. Namu gosa fi wal beekaa, gosaa baluuti wal beekaa, garuu walirraa fuudhee namu ollaa jira, wal kabaja jechuudha. Ammaan tana yoo ati gosa isaa taate aboo siin jaa waggaa duroo agartee السلام عليكم waggaa ati jetteen وعليكم السلام siin jee, haa aboo gostami siin jaa, gosa tana aboo reessaati, dhaloota kami, dhaloota akkanaati, gostami. Yoo gosa isaa taate si keessummeessa. Yoo nii fi ganda isaa taatellee homaa rakkina qabu, si keessummeessa. Yoo ganda isaa hin dhalatinis hin beeyne, gosa isaa yoo hin ta'in, chawu siin jeetuma nagaa ejjeessi biraa kuta jechuudha. Rakkoo kanaa tanaatu biyyoota Soomaaliyaatii fi Yemanii fi biyya Arabaa hunda keessa jira jechuudha facaatee. Hin beeku gaa isin warri Awurooppaa jirtanii fi warri biyya Faranjii keessa jirtan garuu isintu beekaa, ani waan inni iyya tiyyaan irraa harkee irraa hin dubbadha jechuudha. Gosummaa tanaan gosti nam lama, gosa lama ta'anii yoo wal lolan gosa gosa wal ba'ee namni kanaafillee wal waraanus ni jira jechuudha. Ni beektan isinuu warreen Suudi Arabiyaa magaalaa Riyaad fa'aa jiraattan, yeroo takka anniyyaa fi maali alatti wal ba'anii ableedhaan hedduu wal diddiranii wal namallee walirraa ajjeesan jechuudha. Ni jira. Gosummaan tun, mee gosummaan tun maal akka taate irraa dubbanna. Waa'ee gosummaati dura kaniin irraa dubbadhu. Gosum Rabbiin Quraana keessatti maal jedha? يا أيها الناس, yaa ormana, yaa ummata irraanfatu, إنا خلقناكم, nutiin kun isin uumneetti jirra, من ذكر وأنثى, hawaa fi aadam irraa, intala takkaa fi gurbaa tokkorraa isin uumne jechuudha. Namuma tokkorraa argamtan, dubartii takkaa fi dhiira takka jechuudha. Sun hawaa fi aadam, haadha abbaa keenya jechuu isaan. Isaanuma kanarraa argam. خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم, isaanirraa isin eegalleeti eegala uumaa jechuudha. Kuma isinuu beeytan aadam biyyeerraa tolfameeti, biyyeerraa bordotarraa Rabbiin uume, ruheetti hafuufee cinaacha isaa kan bitaatirraa haadha mana isaa isaaf uume, haawaa jechuudha. Isin galtee jara lamaan sanirraahi namni kun akkana heddummaata. Duba Rabbiin maal jedha? وجعلناكم شعوبا, damee isin goone. Kaan Araba, kaan Faranjii, kaan Paakistaan jettan, kaan Hindii jettan, kaan Bangaalii jettan, achi deebigaa Soomaalee, Amaara, Oromoo, Uraagee, Walaayitaa, gosa hedduu godheeti ummata kana Rabbiin akkana godhee isin uume jechuudha. Maaliif? Ammaas akkasitti noo illee وجعلنا وقبائل isin goone, gosa jechuudha. Oromoo yoo ta'e Oromoon gosa itti godhe Rabbiin. Alatti godhe kun ala kun noolee kun warraa kun ituu kun jaarsoo kun qaalluu akkasumatti gosatti godhe jechuudha. Akkanumatti gosa qaba jechuudha. Gosatti godhee yaa Rabbi maaliif itti goote jennaan lita'aarafuu akka isin wal beeytanii fi akka ablee wal keessanii yookaan mancaa wal jijjiirtanii yookaan wal jijjibbitanii wal cafaytanii fi miti. Gosummaadhaan akka gargar wal guurtanii fi miti. Wanni isin godheef lita'aarafuu akka wal beeytaniif fira kee akka beeytee maxxanfattu. Tanaafin isinii godhe jedhe. Lita'aarafuu akka wal beeytaniif. Maaliif? Ammoo je Rabbiin inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Wanni Rabbiin godheef akka wal beeytan obboleettii ta'eef akka hin fuune jechuu bara. Wanni Rabbiin gosa sii godheef. Ammoo inna akramakum irra fiinteen namaa ha kabajaa qabu irra caalaa namaa sadarkaa akka qabu Rabbi biratti atqaakum kanuma Rabbi sodaatu. Namni ol ol dhabuun qabeenyaa miti. Makiinaa bareedduu feete qabaadhu. Mana biillaa bareedaa qabaadhu. Ati bareedaa diimaa ta'hi feetu gurraacha fokkotaa ta'hi kanaan nama hin caaltu. Miskiinaa haa ta'u feetu tujjaaraa haa ta'u. Wanni namni wal caalu sodaa Rabbii qabaachuudha. Sodaa Rabbii qabaachuu wal caala jechuudha. Malee namni kun hundinuu tokko. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam gaafa dura Makka irraa Madiinatti godaanan. Uummanni Madiinaa kun gosa Arabaa irraayis Yahudaa irraayis qubachuu turan jechuudha. Khazrajii fi Awsii fi Khazrajii qubatu ture. Wal lolu turan jechuudha kun hundinuu. Gaafa inni Qureeshii fi isaan waliin fedha wal lolanii achirraa garuu gaafa isaan Madiinatti as godaanan dura inni wanni dalage maali? Obboleeyyan isaan godhe. Warra Madiinaa kanaa fi warra Makkaas walitti Ansaaraa fi Muhaajira jechuun walitti obboleeyyan godheeti obboleeyyan godhee hamma gartee hajaartii lama yookaan niitii lama yookaan haadha manaa lama haa qabullee abboota feete keessaa laaladhu siifi ni qaanii fuutaa waliin jiru takka gahan jechuudha. Hammas takka wal jaalachuu turan. Bilaal ibn Rabaaha gurraacha gabricha ture jechuudha. Abi Bakri bitee radiyallahu anhum jami'an bilisoomse. Mu'azzina Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam tokko isa jechuu kaduraa. Bilaal kun sahabaa keessatti sadarkaa guddoo qabaachuu ture. Sadarkaa guddoo jechuudha. Gaaf takka Abu Dharri haadha isaatiin isa tuyinaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam aayyarta bi ummi aboo haadha isaatiin ati isa xiqqeessite jeen. Haadha ilmaa haati akkanaa jeen kaa gurraattii gabrittii akkanaa hin jenneere. Dubbisuulee didee jechuu aaree. Hammas takkatti obboleeyyummaa jabeessuu ture Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islaama jidduutti jechuudha. Arraan tana gosummaa san dhabamsiisu ture jechuudha. Gosummaan akka wal beekaniif malee gosa gosa namni wal cafaquu fi wal loluu shari'aan dhoorkitee jirti. Islaamni hundinuu obboleeyyan. Islaamni hundi obboleeyyan ta'uu barsiisa. Gosti tuni akhiratti silaa nama fayyaddi, akhira nama fayyaddi. Gosti ta'e humaa siin gootu jechuudha. Kawaanumaa godhu namni tokko gosti akka wal beektuuf gosa ta'e beeki baradhu jabeeffadhu garuu gosummaadhaan waliin qoodinaa. Islaamni Rabbiin Quraanaan dubbatee maal jedha? Innamal mu'minuuna ikhwa. Gosa kanaati hin jenne. Mu'minni Araba haa ta'u, Amaara haa ta'u, Oromoo haa ta'u, Somaaliyaa haa ta'u obboleeyyan. Gosa fedhe haa ta'u. Eega mu'mina ta'e obboleeyyanii jedha Rabbiin. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedha? Al-mu'minu lil-mu'min. Mu'minni mu'minaaf kal bunyaani ka jaarmee manaati. Yashuddu ba'du ba'da. Gariin isaa kana garii jabeessa jechuudha. Wal jabeessa jechuudha. Dhaaba waliif ta'a. Akkitti dhaaba waliif ta'u islaamni dhugaa tokko ta'e bara islaamni kun eega laa ilaaha illallaantu waliif fiddee eega dhaaba tokko ta'e silaa islaamni wal jabeeffatee aduwwiidhaaf wal kennuu baate ustaazonni keenya akkanatti hin hidhaman jechuudha. Garuu murtiin tanuma Rabbiiti. Maaliif? Ummati islaamaa kanaatu gam tokko haana Habashitichi galee bitamanii maallaqaan jechuudha. Haanis akkanumachi ji'ee tooyida dhiisee addunyaa tana jala deeme jechuudha. Wamal hayaatu dunyaa illaa mataa'ul ghuruurii mire. Shayxaana jala fi nafsiyyaa jala deemeeti namni diin isaa jijjiiree sirritti qabachuu didee obboleessa isaa xilaataaf kennuu ture. Wal basaasee wal gurguruu jira jechuudha. Tanaaf jara keenya maaliif gosummaan tuni wanni mallee bilisummaallee gama bilisummaattiin isin deebisaa nama dhoorke gosummaa tana. Namni gosaan ifiifuu kanummaan afaan tokko dubbatu lammii takka Oromoo ta'ee gosa gosaan wal qoodee wal cafaqu jira. Silaa bilisummaan hurriyyaa namayyuu barbaachisaadha. Sammuu teetiin aboo eessaa deemta? Eessaa dhufte? Maal daleete? Namni si bira wal geefun maali? Eessatti deemu jirta? Bakka deemtutti kan hidhamne. Halkan hoggaa mana kee galte kan namni maal jala taa'ee waan ati haasoftu sin dhaggeeffanne. Yoo namni lama si bira taa'e kan waliin maal daleetan? Siyaasa jirtan jedhanii hin hidhamne. Yoo jiraate namni bilisummaa qaba jechuudha. Bilisummaan tun tasammuutu jira. Bilisummaa hoggaa jennee namni nuti rabbiin kan ajaje rabbi qofa gabbaruudha. Sanii alatti gabbaruun hin jirtu. Bilisa ta'ee namuu jiraachuu qaba. Bilisa ta'ee bilisummaa qabaatee jiraachuu qaba. Ooyiruu yoo qabaattis ooyiruu ta'e nagaan ooltee dalagattee galuun bilisummaa irraa. Kan namni wanta akkas gaafatu hin jirre jechuudha. Ooyiruu ta'e nagaan dalagattee ati ho'i nama rabshaa deemure nama baalagee rabshaa yoo ta'e haasiidhani. Ammoo nama nagaa taatee dalagattee hoggaa galtee kalas mana keetis namni dhibbii humni haas bira dhufu maa dandeesse miliyoonis bira hin dhufne. Namni maqaa si kaasu hin jiru jechuudha. Namni kun maas bira dhufa hin jirtu maqaa sin kaasan bilisummaa qabda jechuudha. Waan feete dhaggeeffachuu reediyoon feete dhaggeeffachuu amantiis feete filachuu bilisummaa qabda jechuudha. Bilisummaadha jechuudha. Akka namaatti. Ammoo rabbiin bilisummaa tanuu kan amantii islaamaa filadhu siin jedhe. Sanii achitti bilisummaa qaba namuu waan qaalii rabbiitiin dinneen alatti. Akkam waan amma fakkeenyaaf zinaa godhuu yoo feete bilisummaa hin qabdu. Rabbiin si dhorkee jira. Farshoo dhuguu yoo feete bilisummaa hin qabdu. Rabbiin si dhorkee jira. Haadha abbatti haaqa'uu yoo feete rabbiin si dhorkee jira bilisummaa hin qabdu. Akkana jechuudha. Huduuda rabbii yoo niin dabre jette bilisummaa hin qabdu. Waan sanii alatti bilisummaa qabda. Nama tokko namaan tuma jechuu fi kaniin fedhanii cafaqa kaniin fedhanii saama bilisummaa hin qabdu. Rabbiin si dhorkee jira jechuudha. Maaliif mu'aamalaa namaa wajjiin akkatti jiraattu rabbiin mirga siif kenneeti huduuda godhee si garsiisee jira. Bilisummaan shari'aa islaamaa keessatti waan rabbiin karaa godhe takka qabattee jala deemu. Rabbiin kun bilisummaa hoggaa sii kennu ilmi namaa kun hundinuu akka wal jaalatee hojii jiraatu godhee jira. Kiristaanas haqa isaa guuttee hojii jiraata. Maaliif hayni muslimni ollaan amma haqa ollaa ollaan haqa sadii jiraa miti. Ollaan haqa lamaatii jiraa miti. Haqa tokkootu jiraa miti. Ollaan islaamaa hanfirummaa teetii haqa sadii sirraa qaba. Haqa ollummaa, haqa isliminnaa, haqa firummaa sirraa qaba jechuudha. Haqa sadii ollaa haqa sadii jiraa miti. Ollaan haqa lamaa hoo ollaa islaamaa haqa ollummaatiif haqa islaamaa sirraa qaba. Ollaan haqa takkaa hoo haqa kiristaana. Kiristaanni haqa ollummaa sirraa qaba. Haqa kiristaanas tuquun hin jiru. Haqa ollummaa isaa eeguu qabda. Meeraan amantiin teenya akkatti bilisummaa nuuf kennite. Nama kabajjee jiraachuu kiristaana haa ta'u muslima haa ta'u namanni teessan kabajjee namummaa isaa kabajuu qabda. Kabajjee jiraachuu jechuudha. Bilisummaa jechuun amma haadha mana keetiitti irratti qabeenyi kee yoo saamame irra duurati shahiideedha. Haqa namaa saamuu ni dhorkite shari'aan. Hanna si dhorkite haqa namaatti naattiin siin jetti. Namaan arrabsi siin jetti afaaniinuu hin tuqin siin jetti. Yoo jaahilli si arrabsillee irraa caljee siin jetti. Maaliif akka namni wal hin tuqineef? Akka tokkoo jeen barra. Eessaa deemtaa jennaan maarree haadha keetii keessaa hin deema jeen gaanii waan inni jeessanillee hin dubbadhu. Jennaan aboo akkas ta'u waa fagoon deemtu hayyee asumaa jeen. Silaa dubbiin sun lola fiddi jechuudha. Bira dabre jaahila akkasitti irraa garagalan. Tokko ni arrabsee walta hojii tattaa'u jiranii arrabsee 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 kunis cal jeetuma dhaggeeffata. Inninis numa arrabse. Boobarsiin baana jeeggoonni harkaan tuqe boobaranii sumaaf hin dhiifama godhu jira jeen. Si galtee namni kun yoo arraba waliirraa walirraa hin dhiifanne bilisummaa namni tokko qaama tokko akkamitti ta'a tokkummaa akkamitti jabeeffata. Tokko tahee bilisummaa akkamitti hirkata. Tokkummaan tokkoo hin taane atichi garagalteeti bilisummaan barbaada jetteeti jarri kun amaara isaan ustaazonni kun amma fakkeenyaaf akka ustaazota keenya warreen sabni isaanii amaaraan jirani isaan sana arrabsa. Namni kun bilisummaa ifiifuu islaama ni salaata jara sana arrabsa immoo isaa fiddi waan akkanaa aboo amantii namuu wajji qabna biyya yoonii fi ati kophaa qabaatte amma fakkeenyaaf Oromiyaa yoo jette nuti Oromoo qaba yoo ta'e Oromooti yoo jette dhaadattee sun taarika keeti garuu amantii namuu si wajji qaba. Nama amantii namaa tuquunis hin ta'u. Akkuma amantii kiristaanaa Habashiitu nama tokko arrabsuu hin taanetti maal jee rabbiin wala quraanaan dubbatee maal jee wala tasubbu alladhiina yad'uuna min duunillah ha waboo warra rabbii wajjitti qabrii irra dhaabbatee waa gabbaru kanan arrabsinaadhaa jee maaliif jennaan yaa rabbi jennaan fayasubbu allaha adwan bighayri ilmi wasanaa bahanii rabbi arrabsanii na arrabsanii osoo nan beeyne aboo jara kanan arrabsinaa jee maaliif namni wallaalaan tokko